Naguma ooltanii, naguma bultanii. Walaloo dhaga'uuf deemtan kana geggeessaa Hacaaluutiifan barreesse. Walaloo akkasiitiin warri adiyeoloojii jedhu. Warri Hacaaluu, maatiin Hacaaluu, firoonni Hacaaluu, ijoolleen Hacaaluu walaloo kana yoo dhaga'anii gadditti dhaga'ame caalaa gaddisiisuudhaaf jedhee waan an hojjedhe tun taane geggeessaa isaaf ulfinaa fi jaalalan ani isaaf qabu ibsuudhaafi. Kanaafuu duraan durseetan na of galchaa isiniin jedha. Waaqayyo jabina isaa isiniif haa kennuun jedha. Ekeraan Hacaaluus qabbana haa boqotuun jedha. Mata dureen walaloo kanaa Caaliif Hacaaluu jedha. Caalii fi Hacaaluu. Caalii attam jirta, attam jirta Caalii. Caalii abbaan guddaa, Caalii abbaan gaarii. Ana Hacaaluudha, na yaadattaa laata miltoo bara durii. Wal argina jennee beellama beellamnee wal hin argin hafne. Battalan godaane tasa addaan baane nagaas sitti hin dhaamne. Lakki nagaan dhaamne anoo eenyumattuu Hundeessaa boonsaattuu guddattuu horoottuu anoo nagaan dhaamne shamarran kiyyattuu haadha ijoollee koottuu jaalallee koo faantuu Amboof Finfinneettuu biyya Oromiyaattuu yooman fucha argadhee lammiitti nagaa dhaame humna ergisaatiin an battalaan butame. Lakkii nagaan dhaamne dhiirri nagaan dhaamu maatiif lammii keessaa yammuttii butamu. Dhugaatti oolmaati naa ooltu wanti na gargaartu yeroo ayyaana waggaa yeroo cidheessattu irreechaaf masqala yeroo gojjolattu yeroo affeellattu yeroo waaddee murtu yeroo murtee waaddu akkuma ijoollee kee kan koos abbaa yaadu eeganii dhabanii hin dallanuun gaddu. Adaraa yaa Caalii ayyaana ijoollee kootti itti dhibaafadhu. Waatti naa darbadhu kanalleen dadhabdu. Gumaa koo baasuudhaaf silaa onnee hin qabdu. Booyi mankaraari qalbii soqoladhu lafa gangaladhu isa hon dadhabdu. Ani qaxaleen kee dafqeetti dadhabee michichilaaf hordaa gadi fageessee dhaabee kan qilleensiif bubbeen buqqisuu dadhabe nan deeme nan sokke geeraree weeddisee saba koo sarafe hirribaa dammaqsee jarreen amajaajii naasisee wareersee itittuu seenaa isaa bara awwaalaa baasee nadhii aadaa isaatii ifatti mul'isee diina ijatti tufee qasa'eetti kolfee geeraree tiwacee qalbii ishee hammacee utuun nagaan dhaamin dhiirri nagaan dhaamu maayii utuun xumuriin yemmutti waamamu. Garuu sin dhaga'e yeroon karaa deemu sii iyyee boo'u maqaa kiyya waamu hin du'e seeteetu lakki ani hin du'u abbayya sin gogu abbayya sin gu'u asittin ta'uu achitti awwaalaa lammiif amajaajiin ofumaa wal lolaa tokkomman karaara kaan immoo ni yeelala ani ogiyoodha ani jijimbila tokko yoo kutani kumatu qummaada kitila biqila. Yoon yaadatta ta'e gaaficha galgala gaafa waliin teenye yoon battala deeme adaraa akkan boonye jedheen si qoqqobe maaf na qaanessita addaan babayitti maa boossee harqita maaliif amajaajii nutti kofalchiista dhiiga nu lolaasu imimmaa wal lolaasta. Abadan abadan hin kolfata malee hunduu afaan duwwaa kan ilkaansaa dhabee kan baqatee galu dabeessaa fi gowwaa kaan akkasii yaada kan kee yaadi maali mee natti himi obbolee mee natti himi Caalii. Caalii uumaan addaa Caalii irree laanqessaa yemmuu kabalamu deebisee hin kabalu imimmaan lolaasa Caalii abbaan maal dhibdii Caalii qalbii cimdii Caalii garraamticha Caalii gaachanni cidii Caalii kaayyoon lakkuu Caalii kaayyoon cimdii Caalii asiif achii Caalii olii gadii maaloo yoo booyi siin jedhani waaw jedhii didi Caalii jiitaa koo Caalii gaachanni hoffaa hin booyin adaraa diinatu nutti kolfaa maal taate namana qalbiin maaf si cabaa du'a qanansiistaa akka mucaa dhabaa Ilaamee abbaa caalii hooda caalii keetii anuu sittan hima ollaan maaf sitti himti. Booyee mankaraaraa addaan baba'itti hin iyyaan maraadhata akka haadhoreetti. Furrii fi imimmaan fuularra of lolaasa. Silaas guddaa salphaa fardatu goondaa dhiyeessa. Kabalan hin boo'a qimmiidan hin boo'a maali uumaan isaa kun abshaala moo gowwaa? Aalii irreen xeebaa caalii gaachanni waakkoo maaloo adaraa danfaa maaloo adaraa bukkoo maaf gool ta'e karaa koo? Caalii somaan muujjaa kan eeboon bosoqqee yommuu qimmiidamu deebiseen qimmiidu iyyee boo'a harqee furrii fi imimmaan keessa isaatii cuunfee of keessaa gadi naqee safuu waaqa guddaa akka inni fokkisuu fuulattiin of laaqee. Hin dhageenye laata moo dhaga'ee eessa kaa'ee? Caalii seexaan du'e kan miirri ceeca'e dhiirri qofaan boo'aa gorsa obboo Tsaggaa'ee dhiirri guyyaan boo'u yeroo aduun iftu lakkii guyyaan cophu yeroo amajaajiin ijaan nama qortu kan inni xinnoo cabu qalbii gudunfame kan inni hiikkatu yeroo aduun dhiitu yeroo haati margoo dukkana haguuggattu. Kanaafuu yaa obbolee wantan sitti dhaamu kanin sii mammaaku miirri kee cabbaayaan miira keessa danfeen dafee wala maku akka waaqarfaasaa haqa qawweessa'u bakakkaa bakakku. Kan biraa caalii koo akka tasaa ta'ee gaaficha galgala gaafa manaa ba'e annan sokkan seene nan deebi'an se'e. Kanaafuu yaa caalii wanta ati naa gootu akkan hin deebine maalootti naa himi maaf na eegaa haftu maaf qara'aa ilaaltu hin deebi'u jedhiin faantuu naa eerumtu. Zalaalam Abarraa Tasfaa Waxabajjii 30 bara 2020 Helsinkii Fiinlaand.